Namni marga lafaatuu yaada bar. Marga lafaatuu hawwa namni miti miti na ilma nama ilmaa miti ilma na ilma ilma namaatii miti ilma namaa yaaduu miti ilmi namaa marga lafaatuu hawwa. Marga lafaatuu marga biyya ofiituu arguu mana barumsaa biyya ofiituu diqqeen irraatti barate. Gite koolaa ganda dhiisee baheeyyuu ollaayyuu iyyaafata namni. Ollaa ofiituu iyyaafata bar namni ollaa ofiituu arguuf hawwa bar namni. Ana waa waan sa'aatii san Finfinnee irra na rakkisee na hambise. Sa'aa san Finfinnee irra na rakkisee na hambise anaaf Rabbiin qofa beeka. Way beektanii? Waan sa'aa san Finfinnee irra na rakkisee na hambise biyya ambaa waggaa 8 taa'ee waggaa 9 taa'ee achii galee Finfinnee irra rakkadhee hafe anaaf Rabbiin qofa beeka. Nama yeroo sana haadha hin qabdu, abbaa hin qabdu, diiggamtuun jireenya namaa diiguuf maalii ta'uuf, akkas ta'uuf, akkasi galtee, akka nama san feetu kiristaana ta'a, feetu musliima ta'a, hin dhiisuufi. Hin dhiisuufi. Maaliif jennaan sa'aatii namni mukaayyuu muka biraa baheyyuu yaadu. Isiin tun maaltu sii dhibee, maaltu sii rakkisee, maaltu itti jira intalli dubaraa tun karaa irraa mana namaatitti hirkatte naan hin jenne jechuudha. Dhiiraa dhalaan narra duulaa turte miidiyaa kanarratti. Ani isima san illee hadha wal dubbifnaa, walumaan haasofnaa, walumaan kolfinaa, walumaan taphanna. Garuu guyyaa takka kalaama kiyyarraa asirraa abbaa manaa keetiitiif akkana godhi yookaa isaan niitiin tantee ta akkanaati jechi jedhu hamtuun afaan kiyyarraa baatee hin beektu. Hamtuun jechu yoomillee nama wal jaalatu lamaan jidduu taa'ee kana godhi kana godhi hin jedhu. Maaliif jennaan hiree tiyya ta boruutiin na yaachisa. Risqii tiyya ta boruu sanii yaada. Yooma boruuyyuu heerumee bultii godhachuu hin barbaanne abadan jireenya namaa galee hin laaqu. Garuu waa hedduu haasa'aa turtan numan cadhise. Isinii galee afaan ati yaadde numan cadhise. Sheekiin narraa hin dubbanne hin jiru gizee san qeesiin narraa hin dubbanne hin jiru. Keessa nama rabbi beekadhee numan cadhifadhe. Santu na jiraaf dhufee biyya kana gufuu yeroo san na dhoofte nan dhahin. Gufuu osoo gaafa san algaa qabadheetiin gale Osoo gaafa san akka akka Kuwait irraa gad bu'een algaa mana algaa kireeffadhe ji'a takka taa'e saniif algaa kireeffadhe maallaqa hin qaba alhamdulillah algaa kireeffadhe maqaa san hin fuudhu osoo gaafa haadaa na qabanii fe'umatti taraa sani jechuudha maqaa san hin fuudhu sii galee namni asiin baatee asiin deebitee sagalee koo dhaga'u hin jiru wallaalumni illee waan nama hin goone hin qabdu. Hmm? Thank you Hamaree. Wallaalumni illee waan waan nama waan nama hin goone hin qabdu. Nama dhabuun illee waan nama hin goone hin qabdu. Wanni guyyaa tokko si mudate ammoo ana wanni guyyaa tokko na mudate by the way akka waan waggaa takkaatitti ol kaa'een kaaya. Kazzaa na mudattu biyya kana dhufee alhamdulillah ji'a takkatti ijoollee obboleeyyan tiyya warra na fideen gargar bahe. Ji'a takkatti. Maaltu barumsa naa ta'e ree? Isaan narraa bahi naan jedhanii osoo hin taane waan darbe san argitee madaan sun asittis akkanatti hin deebine. Namni ottee namaatiin marqatu hin qotoottatu. Akkasuma namni ottee namaallee galu. Namni nama jidduullee jira taa'u keeriin argatu ka jedhuuni Nama bar namni nuu wal lolee guyyaa takka fiiddee jidduu yoo seente jidduu baqattaa bar. San jedhee kophaa kiyya bahe jechuudha. Afaanii hin beeku. Karaa biyya kanaatii garamiin baasaa garamiin deebisaa hin beeku. Namni an biyya kanaa beeku hin jiru yoo reedii fi aslii mubaarak taate malee walii fedhee manatti hambaarraa gad bahe. Isinii galee bahe isaan hin gargar. Namni biyya kanaa yoo fedhee sii ta'e malee sa'aatii ati feetu sani kasii ta'u nama rabbi sii laaffise. Nama rabbi sii laaffise. Haadha seenaa tana rabbii gaditti yoomiyyuu rabbiin isii hin rakkisini. Yoomuu yoomiyyuu ani wallaahi waan waan isii san waan dubbadhu hin qabu ani. Osoo lubbuu tiyya kutee kenneefi miti ka kana booda waan naa taatu miti. Asumattu osoo dhaabde wallaahi jasaa haadha seenaa rabbii bichaa naa dubbata. Danda'ee hin dubbadhu jechuudha. Akka dhiirsa niitii quuxessuuti quuxessaa ergadha isii tana gara biraa irraatti dhufee jechuudha. Kana naa gootu, kana naan taatu, san naan gootu, garas naa fiddi, kana naa gooti, nama naa fiddi, nama qalamii manaa maal naa kaan naa ta'u. Reedii caalii, aslii dhiiraa kana caalii, nama konni hunda caalii garanaa garana naa wajji rakkate. Ana dhaabuudhaaf. Gaafa yookaan mana ilmoo ofii gattee ilmoon isii beeloftu fa'aa jira. Akkas ta'ee alhamdulillah dhaaba akkasin na baase. Maaliif jedha kana hundumaa keessa deeme ati gaafa rakkatte wayii bakka wayiitti obsita. Gaafa rakkatte sii galee bakka wayiitti mataa gadi qabatta. Bara dabarfatta. Bakkuma namni si tuffatu wayii. Bakka hamtuu wayiitti bara baata mataa gadi qabattee yeroo hunda sii toluu hin qabdu. Yeroo hunda argattee nyaachuu hin qabdu. Yeroo hunda dhibamtee nyaachuu hin qabdu. Wanna jechuu hin qabdu. Mataa gadi qabattee bara baata. Anamma haga biyya kana dhufe waan lafa jalan na mudate wayii beektanii ka miidiyaa kanarraa argitan malee hin beektan. Mudannoo hedduun qaba. Mudannoo hedduu. Ruuzii kana harkaan. Ofii kiyyaa danfee dalagee booda isiin harkaan naa kenniti. Fudhadhee kaameraan mana keessa jira Itoophiyaa irraa gura na seentee dhuftee mire'a. Kaameraan kana eessaan na laalaa garanallee ija coloq garanallee ija coloq garanallee ija coloq eeggadha garanaa garanatti. Eessaan na laalaadha kaameraan maan kun eessaan na laalu jira. Kaameraadhaani kaameraan kun. Ana waa'ee kaameraa kana waa'ee isa beekaa eessaan na laalaadha. Ijuma kaameraa kana soqa mana keessa. Osuma akkas ta'u osuma akkas ta'u waggaa takka birrii naa ergee torbee 2 torbee 3 isaan kadhadha. Birrii erguu suusi bakka birrii erguu bakka birrii mataa naa ergee hojjedhe. Gaaf kaan akkasumatti iyyuu qaroo yoo isiin birrii naa kennitee jette lafan kaa'u birrii. Birrii naa kennitee miti achuma butaantii wayii aga butaantii 3 na kennee jira warri kenna gisee biyyaa dhufu. Butaantaa 3 ka kiisa kiisa qabu ziippii qabu naa kennaniira. Biratti tiyya achii as fuunan butaantii keessa awwaale. Halkan illee lafaa ka'ee qabee ilaala. Qabee ilaala halkan illee. Yoo yoom akka tasaa garana deebitee faa hay hirribni irraa galee deebi'ee rafuun cinqa. Deebi'ee rafuun cinqa. Tasuma wayii garana akkana kana jalaa milixxee qabee dadhaba dhabaa miti deebi'ee hin rafuu. Birrii tiyya lafan kaa'u. Haga gaafa namichi dhufee yookaan namichaa waliin fa baankii deemnee galchinuutti birrii tiyya abadan naa birrii tiyyaan gargar hin bahu. Tokkoffaa birrii tiyyaan gargar hin bahu. Akkuma afaan baradheeyyuu birrii tiyyaan gargar hin bahu silkiin tiyya chaarjiin fixattu. Ammuma mana kana keessa jiru kana birriin silkiin tiyya chaarjii fi kaardii yoo fixatte chaarjiin isii 50 yoo galee birrii yoo fixatte kaardii yoo fixattee fi chaarjiin isii yoo dhumate lubbuun na keessa hin jirtu. Lubbuun tun na keessa hin jirtu. Silkiin tiyya chaarjii fixattu chaarjii qullaa fama namni fa 5% fa qabatee alaan bahu kana never. Ani lubbuun na keessa hin jirtu. Lubbuun qabu yoo silkiin tiyya chaarjii fixatte abbaa fedhee waliin yoo jiraadhe jechuudha. Jira miti rabbii gaditti biyya umbaatii wanni osoo hinnuun kan numaa jechuudha. Mallaqa tiyya lafan kaa'u silkii tiyya lafan kaa'u san keessaa intala Oromoo wayiitu jira ijoollee Shaashamanneeti. Hin dhufti na bira guyyaa jimaata jimaata na bira fida. Isiin Bahariin illee hojjetteerti. Sooriyaa hojjetteerti. Osoo Sooriyaan saraatanyaa qabdi. Sooriyaa hojjette. Sooriyaa irraa lolaaf jedhanii galchanii galte. Dura Sooriyaa qabdi. Sooriyaan amma buqqaatee akkana jette sun Arabni amma asirratti min Sooriyaa min Sooriyaa jettu tun dura uummata saraatanyaa fudhatteetumaan isiin ergataa turani. Waan galgala akkana garagalaa san taate malee dubbiin. Kazaa ammas baadhatteetuma deemta. Ani ammas illee tanan boorsaan kiyya kun kun laal. Narraa achi hin siqu boorsaan koo ani ammallee taanaan jechuudha. Bakka hiixadhee fudhadhu narraan siqu boorsaan kiyya ka birriidhaa beekti. Maal godhatanii fakkaate maal osoo hidhaa dagadhe. Intala takkatu jira ijoollee Shaashamanneeti na bira dhufti. Haashaa jedhaan itti siqee. Mee na himi afaan Arabii. Kubus gisee namittiin jettu an duruu shintibeetti taree saamunaa fudhaatti fida. Kubusi maqaan beeku ani. Gisee sammuu naan jettee guyyaa tokko fa saamunaa kana kaan itti fida ka meeshaa miiccan ka qaamaan dhiqatan itti fida ka ilkaaniin rigatan itti fida. Mataan kun na nyaattame. Shoorbaa hojjettee namittiin shoorbaa hojjettee shoorbaa qurxummiitiif shoorbaa kana shoorbaa fidee fi jibi sammuun naan jette sammuun jechuun wannoo san hin beektanii miti ree. Haati faatee tiyya asii kaatee shintibeetiin dhaqee saamunaa fuudheetti. Naan jette deebisi. Deemee saamunaa meeshaan itti miican itti fide. Naan jette. Ammallee deemee saamunaa ilkaaniin miicatan itti fide. Shaampoo mataa itti fide. Nan jette kootu. Wallaa guyyaa sanii booyadhan kun. Kootu kootu naan jette kootu. Ka'ee dhaqe. Birrii meeqaan na hojjechiifti beektanii? Namni birrii 60n hojjeta. Ijoolleen birrii 60 70n hojjetan. Diinaara 60 diinaara 70. An meeqaan hojjedha? Akkuma afaan baradhuuf jedheeti beeka. An meeqaan hojjedha? Yoo ala keessa deeme wayii afaan baradhaare? Ani birrii 40n hojjedha. 40 naa kanfalti. Ka Itoophiyaa irraa silaa an dhufeen meeqa? Birrii 50. Shantamni yoo san Itoophiyaa 3000 taati. Birrii 40 naa kanfalti. 40 sanuu galatoom jedhaa irraa fudhadha. Amma achi kootu naan jette. Gisee ka'ee itti dhufe. As siqi naan jette. Sibiilaan jirti malee waan akka as deemuu dandeessu as siqi naan jette. Natti hasaasuu heddi jedhee gizee ana akkana coloq itti gad jedhu shoorbaa kana qabattee gizee isiin akkanatti natti hin kaatu. Aniin tiyya. Dachiin samii natti taatee samiin dachii natti taatee imimmaan kana gugurdaan kun dachii narraa balleessee u'u jedhee achi iyyee baranda bahee maraadhee carqii lafa kaaye maraadhee u'u jedhee anaa gangaladhee boo'u tana mee eenyu dhufee na haa qabu gangaladhe arabni tun inuma na laalan inuma gangaladhe inuma gangaladhe garasin lafaan uf dhaa garanan lafaan uf dhaa u'u jedha mee namnummaan tokkichi harka mee namnummaan tokkichi uf dhiisinaa naa jedhu haa miidhamaa jiraa mi namni na laala hay miidhamaa jira addaadheetumaan taa'eetuma booyuu eegale amma baranda ala gabbayee bar balbala gabbayee ollaan natti yaa'e iyyaan san iyyu kanaan namnummaan tokkichi nan qabu miidhamaa jira. Sadhifadhe. Ilmi isii asirraa garagalee giseedhaan hin galu jedhee mana dide waamanii isa bilbilanii dhufe maal akkan akkan waliin jedhan maal narra mari'ataa jedhan atta godhi jedhaa jedhan ani wayii waa dubbachuu danda'a areeffatana wayii waa beekaa afaan addiitiin jedhifadheetumaan booda manuma ol na deebisan mana ol na deebisanii ni cadhisanii ni taa'ee gaafa kaan akka rabbiin kiyya beeku akka rabbiin kiyya beekuun gubadhee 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 na gubde namitti ibidda na qabde achii ka'ee mana biraa wayii gale mana sooriyaa wayii gale mana sanii akkamiin baay'isanii fakkaate mana sanii biiroo na geessi nan geessu birrii baankii naa ergi siin ergu rabbi jedhe jaartii mukayifa naa bani siin banu ka nyaadhu ruuzii guyyaan nyaadha galgalallee ruuzii san nyaadha ganama killee takkittiidhaaf daabboo takka nyaadha killee takkaaf daabboo takka killee takkittiif daabboo takkittii na kenniti haa an dhiqadhee miiccadhee fayyadu eeddee anaa shaaworii baay'ee argaarte miti karaa makiinaa xaraginaan jetti bakka makiinaan ilma kiyyaa dhaabatu bakka makiinaan intala ilma kiyyaa dhaabatu erga an dhiqadhee beeki an dhiqadhee bareechifadhee bahee karaa makiinaa xaragi jetti erga erga qulqulleeffadhee anaa bahu argite balakoo nafa xaragi deemi jetti bakka uffata itti badhisu kana fa'a. An kaayyoon kiyya maali? Afaanuma baruu. Afaanuma baruu bakka. Afaanuma baruudha. ከዛ okay jedhee akkasumatti anaa shaaworii galee fana ergite okay deebi'een deegana ammallee shaaworii gala deebi'ee maal godharee wadii dee wayii jedhaaree deebi'ee shaaworii gala akkasumatti hojjedhee gaaf kaan gubadhee biddina qabate mindama kiyyaa biyya naan galchitu mukeefa achiin akka dibu rifeensi kiyya asin na cite wallaahi wallaahi rifeensi asin na cite ni miiccadhaa achi hidhadhaa ofirra dha'uu ammoo hin beeku. Namoonni tokko tokko rifeensa ofirra dha'uu beekanii waan ofirra dha'uu hin beeku rifeensa. An xiqqeen irraa qabee ummaatiyyatuyyuu faashinii nama irratti argite hunda galtee naa dhoofti malee hiriyyoonni tiyya ollaatuyyuu naan dhayanan rifeensa koo jechuudha. Maatii man naa dhaya uumama tiyyan naa dhaya. Ollamaayyuu dhaqeen dhayadhe. Ofirratti dha'uu hin beeku. Akkuma tiyyan naa dhaya rifeensa kiyya. ከዛ ani miiccadhaa achuma qabee dhiisa hin miiccadhaa achuma qabee dhiisa hin miiccaa achuma qabee dhiisa san keessa ammoo adda danfuun anu numa miiccadha adda danfee jedhu numa miiccadha adda danfee jedhu numa miiccadha matattiin tiyya duubatti buqqeen rifeensi asin naqite. Eenyutu natti hima bishaan bishaan soogiddaa ta'uu maaliif beeka? Namitti itti namni dhufu hin jiru, isiin Iraaqiidha, nama achii hin qabdu. Kana fudhatee jedhe intala takkitti qabdi, ta Kuweetiin keessa gurguratteertu, intala tokko, intala na fuudh, intalli Kuweetiidha. Ufiif jettee na fudhattee haadha haadhaan na dabarsite. Ufiif jettee fudhattee haadhaan na dabarsite. Nama qabaattee namni bishaan soogiddaa akkanaa rifeensa sirraa caccabsaa eeggadhu naan jedhu hin jiru. Anata daddanfuun inuma miicca, saamunaa inuma miicca. Shaampoon kana gaarii kanatu badaa hin beeku, ka isiin na bitte, ka maal jedhu tokko, ka birrii ka sarraatanyaa bitan tokko. Sanumaan inuma miiccadha. Rifeensi kiyya walakkaa kanan na qurxamee asitti. Gaaf kaan aniin tiyyallee haadha faaxee tiyyaa si baasaa hin jiru akki kun waggaa takkaaf ji'a 5 gahe, maal gochuu qaba? Furmaanni an godhuu qabu maal inni? Amma arabii kanallee waa babbaradhe. Gilaas isiin naan jennaan yoo wallaalee isiin dhattee fuute faanuma dhaqee burcuqqoo jechuun gilaas jechuudha. Sammuuna gisee isiin jette daabboon dheeraa sun sammuuna jechuudha. Kubus jennaan qixxaan kubus. Barreeffama nootii kana guyyaa irra jechuudha. Gixam saamunaa uffataa jennaan saamunaan akkasii sun saamunaa uffataati. Waan isaan jedhan hundi qalawu daftara irratti, qalawu qalawu daftara kiyya irratti. Gaaf kan burcuqqoon shaayiidha istikaan jedhamti. Burcuqqoo siniin bunaa finjaan jedhamti. Daftara kiyya xaq xaq godhee guuttadhe. Amma arabatti baradhe. Gizee immoo waan godhu dhabee taa'u asra asra isa kana qo'adha taa'e. Kana jechuun kana, kana jechuun kana, kana jechuun kana. Fiite barreeffadhe qo'adhe. Waan nyaataa gaafa beela'ee ni hata. Beela'ee miti. Isiin burtukaana kana faa, abukaatoo kana faa, maangoo kana faa, waan akkana akkanaa kana faa fidaaf ilmi isiidha. Habiibi gisee makiinaa qulqulleessi isiin naan jettu aniin tiyya. Akkana godhee liiftii keessatti haga liiftii gabbuunuuf. Liiftii keessatti akkana godhee susukkuumee iskaarbii silaa anjaa kiyya shari'aa fajjabadhaa miti ree. Akkana godhee makiinaa saamunaatti naqee faa giseeffa makiinaa ilmaa fa miiccu jira. Makiinaa ilmaa kana fa miiccaa miti, saamunaatti naqee ka'ee akkanatti akka nama awwaara jala afaan qabateetitti awwaara jala maangoo xuuxaa jira beekaa, yookaan aappilii fa nyaataa jiran. Akka nama awwaara jala mataa qabateeti bishaan itti facaasaati. Hay habi hindaa dhab godheetuma nyaadha, wallaahi dhab godhee maangoo kana quuncisee nyaachuudhaaf hin boo'u. Akkama godhee wali rirrigee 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 inni bishaan bahee anjaa fi wanna godhaa miti ree. Ani hinti jala kanaan akkana ol kaadheetuma. Awwaara jala afaan qabatte naan jetti mureesiin. Itti dhab. Akka tasaafa gisee lukkuufa yaa lukkuufa nyaachuu barbaadee jedheetiin jedhe. Balakoonaa miici naan jetti isheen. Balakoonaa miicuudhaaf gadi baha, balakoonaa miicuuf gadi baanaan habiibtii tiyya. Lafee keessaa yaasee qopheessee kushii nama keessatti lafee keessaa yaasee qopheessee alaan bayadha, gisee alaan bayadha jedhe qalawu habiibtii qalawu feestaalii xixiqqaa kana keessa faa kaa'ee qalawu. Du'ee bada malee ofitti hin cadhisu. Aanan kana fa qabdi isiin, aanan ka akka xuwwannoo keessaa uudii keessaa dhugan kana. Gisee isiin fuutee.